Ba'uuf deema. Maal jettee kuullee baga siin gee. Baga walumaan dhugee wallahi maakishaa garuu sin dinqisiifadhe akkam lubbuu. Ati gizee feete na dinqisiifatta gizee feeteen na dhibaa bar kan kee kun. Chaayin gidda ni obsa kaa bakka ati obsuu qabda ayyaa obboleetteeti obsuu qabda bareeddu maal taate ayyaa. Haayee maal Wallahi obsuu qabda. Ansin garuu wanna ati beekuu qabdu tasuma fuuldurallee si arrabsuun sin arrabsu quba qabaadhu. Yoo sillee qeeqeen beeku malee. Tasuma fuuldurallee sin arrabsu yaadin lubbuu. Abshir. Dhageessee? Dhagee. Anattuu si jaaladha maakii yaa immoo garuu akka dhalaan TikTok bultii dandeessu nu agarsiiste haadha manaa shuruf kooyitee jirta. Wallaahi Galatoomi. Wallaahi ni furdatte garuu maali? Kaameraadhaan furdanne akka malee Laa qalee. laa laa wallaahi siif ibsaan furdatte maashaallah tabaarakallaa waan takka arkeetiin jira maalti rakkoon isin furdatte. Ara rabbii sodaadhu. Wallaahi maal argattan qoy waan addaa wallaahi hedduu tolte maashaallah wallaahi tabaarakallaa. Gudii bara gudii qabdi bara. Kuulleen gudii qabdi nama kobalchisti. An dhugaa sitti himaa beektaa hawaasni akka koflu gartee dhugaa irraa dubbadhee bir waan harkane wallaahi furdatanii maashaallah tabaarakallaa. Oo akkana bara. Ija dubree harmee akkasi amma kana harmallaa taate hin furdattu si galtee dhugaa rabbi furdattu. Ni soqee dubbu wallaahi harmallaan ni cinqanyesti jetti si galtee waan qabdu nama hinfattu. Balaa qabdi harmallaan. Dubra fuudha. Kuullee maaliif jirta dalagaa fixxee? As qayyashuu wallaahi dalagaa fixe waan jiru. Ala bakka jabu qallattiin dhaaftee dubbu. Ayyee. Ay kuullee. Maal argattan hin jenne ni furdanne guys. Ay kuullee. Ee jenne galatooma. Guys bakka walitti deebina amma hojii tiyya fixadheetiin wal isinii hojii taa'ee namni gisee waa mana keessaa qabu fixee haasee irra wayya. Isin galee gisee abbaan manaa keessan alaa ol deebi'e wanti inni itti ba'e sun taa'uun qabu isin galee fu'a gootanii libaanota keessa irra keessanii laal cas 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 urgeessanii gisee masgidaa deebi'e akkasi. Waan reefu itti furre taa'ee isa eeguu hin qabu isin galee ijaallee bareedaa miti. Ijaaf bareedaa miti laal. Faafaa goone isinit deebina guys nu eega amman dhufa amma laal waliin dhahee dhufa shii isin baala. Hello? Hi, Mike. Assalamu alaikum. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salphin kiyya maal taate yaa Rabbi? Huh? Sa akkami mee ani akka wanti akka dubartoonni maammadoo godhan sanii godha jeen dhufee bar meeshaan dhiqadheen kajaan san biyaansi isin hayyamsiifadhee isin waliin haasawaa dhiqachuu dhufe garuu isin meeshaa dhiquu meeshaa na dhiisisaan jirtan na cabsiisaa jirtanii meeshaa daakee fixee. Akkuma duraan beeku yoon jiraadhe oomee ani. Hmm? Yaa Rabbi. ربنا Kadhanna gammachuu. Hello. Maakisha, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Xiqqaa caccabsin ilaaluma dhiqadhu ayyee. Akkam jirtan? Nagaa keetii, akkam? Alhamdulillah, wallahi nagaa. Baga soomaanillee itti si gahe. Galatoon haadha siyya, shukran, baga walumaan itti nu gahe. Ayyee. Akkasi. Way guys, amala kiyyatti ni beektanii? Akkana bakka. An haasawaa dalaguun beeku. Maaliif dhugaa haasawaa dalaguun beeku jechuudha. Dhugama, namni haasaaf dalagaa walitti hin danda'uyyuu, namni gariin irra caalaa. Yaa, akkas. Namni garii hojjaa dalagaa jammaree jedhe kama haasaa fi dalagaa jammaru jira. Yaa, bakka walitti deebina guys. Kuulee. Adeetiin dhiifama garuu. Eewu Rabbi. Anummaan Qoy tana keessa kennu jiru. kiyyu, qoy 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 kiyyu, ati amantaan kee maalidha dura? Amantaa kee naa himiiti, siin deebisa, rakkoo hin qabu. Aan Ortodoksittiin amana. Aan Ortodoksittiin amana. Dhaggeeffadhu. Ortodoksiidha. Ee. Ortodoksiitti amantaa. Ortodoksii jechuun maal jechuudha, bareedduti? Maal jechuudha jechuun? Akka Ortodoksii maal jechuudha, siin deebisan. Waa gaafatte hundumaa amma dogongora dubbatte, isa siif sirreessa, No, rakkoo qabu. dogongoran Ortodoksii dubbanne, jechuun maal dogongoran jechuudha? dubbanne. Ortodoksii La keessatti ishi sirrii Yesuus dubbadhu, okay. Kiristoos Ragaa fidda, qoy, waan Yesuus dubbattetti qoy Kiristoos lalala. Ragaa naa Qoy, fidda ka waan dhaggeeffadhu haati, haasoo malee nama hin dhaggeeffattu, like maal Yaa fakkaate hin beeku habiibtani, haasoo viidiyoo kee maleedha. argee uffeeti An wal takkuma qofa makaadha. naa deebisi. Ortodoksii jechuun maal jechuudha? Amma naa deebisi. Ortodoksii Mana dhamee ati viidiyoo Ortodoksii illee jechuun maal baay'ee jechuudha? waree haasa'u jirtan, viidiyoo takka illee hin qabu kana kijibdee jirtaati, dhaggeeffadhu, viidiyoo tiyya takka illee sin agarree dhaga'i. Gaafiin ani si gaafadhee, ani amma Ortodoksii keessatti Yesuus Kiristoos akka ajajamu niin beeka, akka ergamu niin beeka, akka nuuf ergamu niin beeka, si galee, akka nuu dhufe niin Eeshi beeka. bakka kamii Yesuus dubbiste, qoy Kiristoos akka bakka du'ee kee niin beeka, si galee. Kana qoy qoy hundaa'u qoy qoy. eenyuuf akka ta'e, eenyuuf akka ajaju, Yesuus eenyuuf akka ajajamaa ta'e akka naa himtu Eeshi barbaadeen sirraa. raga Rabbii eeshi kamiif ragaa akka naa fidi ajajamaa kaa ta'e. qoy. Eeshi bakka isa dubbiste sanii Yesuus Kiristoos ajajamaa ture kan jedhu san ragaa caqasa naa fidiiti siin deebisaa. Tokkoffaa immoo ati naa deebisi, Ortodoksii jechuun maal jechuudha? Eenyu Ortodoksii du'arraa amma kaase? waa baay'ee si Eenyu gaafa. du'arraa kaase? Eenyu du'arraa Qoy kaase? Yoo qoy. namaan ajaja eenyu du'arraa Isa kaase? du'arraa kaase kan jedhu si fidda, qoy, du'uusaas egaa amante, maashallaa. Intini naa fidi ammatti, Ortodoksii jechuun maal jechuudha? Deebi'ee immoo Ortodoksii miti ati Baqaa dogmaa see baqaa Ortodoksii naa fidi. taasee ijoolleen tun baay'ee Kennaa ati gaafii si gaafatte maan deebisne? Jalqaba isii si gaafatte. Jabbar way, jabbar way.